Itoophiyaanonni seenaa keessatti gadaas gaddas waliin qooddataniiru. Diina alaa weeraraaf daangaa isaanitti ce'ee waloon qolataniiru. Kanaaf injifannoon Adwaa addunyaa guutuu raajessee agarsiiftudha. Garaagarummaan keessoo komii fi mufiin jiraatus bu'aa ida'amuu gaafa rakkootiif Adwaan ragaadha. Akkuma Adwaaf gaarreen kaaba Itoophiyaatti xiqqaa guddaan miilaaf fardaan duulee wareegama lafeef dhiigaa kafalee goobaan gale yommuu barri darbee daangaan baha Itoophiyaa tuqames ta'eedhuma wal fakkaatutu uumame. Kallattii hundaan irreen Itoophiyaa ida'amee adda bahaatti walgahee kaarraamaarraa irratti diina unkuree injifannoo abbootii isaa dhaaluu qabatamaan mirkaneesse. Daangaa biyya isaa dallaa dhiiga fi lafeen tiksee dhalootatti ceesise. Itoophiyaan akkuma injifannoo fi qaroomina hedduun eeramtu beela fi gadadoodhaanis waamamaa turuun hin haalamu. Waraanni Adwaa eegalamuuf waggaan 8 hafu Itoophiyaan roba dhabdee caama hamaaf saaxilamte. Dacheen magariisummaa lagattee namaa sa'a baalaa biqilaa ofirraa harcaafte. Beela hamaa lammiilee hedduudhaaf saaxile kana dandamachuun kan danda'ame iddoo fooyyee qaburraa sanyii filoon walii firphuun ture. Itti aansuun beelli hamaan Itoophiyaa mudate bara mootii Hayila Sillaaseeti. Keessattuu kutaalee kaaba biyyattii Tigraay fi Walloo beelichaan miidhamuun dararaa hamaaf saaxilaman. Birmannaa biyyoota alaan dabalatatti lammiin biyyattiis lammii isaa beela oolchuuf waan qaburraa hiixateera. Kanneen beela jalaa itti godaananis ooyiruu qoodee fi waliin jiraatee waliin ijaarrateera. Itoophiyaanonni akkuma waloon biyya isaaniif wareegama kafaluun beekaman aadaa hedduu kan waliin qooddatan teessuma lafaan kan walitti hidhaman yaada fi yaadamaan kan firooman burqaa tokkorraa dhuganii loon isaanii laggeen waloo obaasanii gaafa quufaa waliin gammadanii bara caamaa walitti godaananii rakkoof gadadoo waliin kan dabarsan obbolummaa siyaasni hin diigne siidaa tokkummaa bubbeen jibbiinsaan qifne waliin dhaabbataniiru. Haa ta'u malee calaqqeewwan Itoophiyaa gonfoo seenessa waloo qeenxeetti qixxeessuun qaroomina waloo gandaan qaacessuun dhimma Itoophiyaanota afaan wal-wallaalchisee seenessa biyyaalessaa qucarseedha. Qaroominni bulchiinsa sirna gadaa calaqqee beekumsa mandhaalee Itoophiyaanotaati. Bara dursanii yaaduu fi yaadaan ititanii gurmaa'uu mul'isa. Siidaan Aksum barri gadi hin qabne agarsiiftuu ol ka'iinsa qaroomina Itoophiyaati. Bataskaanni Laallibalaa dhagaa tokkorraa bocame raajii ogummaa harkaa Itoophiyaanonni addunyaaf gumaachanidha. Dallaan Jaagol, Masarri Gondar, Holqi Soofumar faayota Itoophiyaa miidhagina gonfachiisanidha. Teessumni lafaa ol ka'an akka gaara Raasdaashinii fi Tulluu Diimtuu lafti diriiraan baha Itoophiyaa qorri saannatee ho'inni daalool dho'iinsi volkaanoo Eertaallee bifa biyyaati. Ayyaanni Irreechaa Cambalaalaan Ashandaa fi Ashandiyyee fi kanneen biroos halluuwwan heddumina Itoophiyaati. Yeroowwan garagaraatti halluuwwan miidhagoo kanneen daldala siyaasaa yaada maleessaan seenessa qeenxeen qircuun busheessuuf yaalutu mul'ata. Gonfoo biyyaalessaa irraa mulquun ruufa gandaan maruun xiqqeessuuf yaalama. Halluu biyyaa daldala siyaasaa qeenxeen yarsuuf hojjetamaa tureera. Kun ammoo Itoophiyaan seenaa boonsaa qaroomina dinqisiisaa gootota biyyaalessaa utubaa har'aaf kaleessaa osoo qabdu akka muka jirman qabnee simboo irraa mulqee akka biyya seenaan qabneetti bara baraan gitintirsee tarkaanfii dhoowwee marmartoo keessaa akka hin baane gaadhi'ee qabeera. Maarree marmartoo kana keessaa ba'uuf falli maali? Kitaabni mootummaa ida'amu ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin barreeffame falli isaa seenessa waloo biyyaalessaa ijaaruudha jedha. Kitaabichi seenessi humna cimaa qabaachuu eera. Yoo sirnaan itti fayyadamne ummata araarsuun biyya ijaara. Yoo karaan taaneen dhimma itti bahame ammoo ummata wal nyaachisuun biyya gatii kafalchiisa. Seenaan seenessaaf ka'umsa ta'u dhawaatuma umriin dheeratuun jallatu akka malu kitaabichaan akeekaniiru. Fuula 346 kitaabichaa irratti akkas jedhu. Hiddi mukaa hanguma gadi fagaachaa deemu tokkoon isaa du'aa yoo deemu hidda mukichaa kan durii argachuun salphaan ta'u akkuma kana seenessa kaleessa irraa ka'u osoo makaa hin godhatin argachuun rakkisaadha. Bu'uuruma kanaan kanneen seenessa qeenxee dhaadessan gabaa siyaasaatti seenuun seenessa qeenxee gabaa isaaniif mijatu biifuun seenessa waloo akka faalan eera. Kun ammoo qaamolee siyaasaa yaada maleessa hordofaniif carraa gabaa siyaasaa guddaa kan uumuuf ta'a. Aadaan siyaasaa badaan kun ammoo waggootaaf Itoophiyaa gaadhi'ee akka hin tarkaanfanne hidhee akka hin utaalle takaalee qabeera. Maraamartuu kana keessaa ba'uuf seenaa fi seexaa kaleessaa qofa osoo hin taane seenaa fi seeneffamni har'aas gahee qaba. Hidhaan haaromsi guddicha Itoophiyaa as keessatti ol ka'iinsa biyyaaf eerama. Milkaa'ina waloo agarsiiftuu irree eda'amu cichoomina uummataa xiiqii barootaa tokkummaa Itoophiyaanotaa Adwaa dhalootaa seenaa fi seenessa goototaa ta'ee bara baraan seeneffamaa jiraata. Injifannoo waloo itti aanuuf onnachiiftuu ta'ee eerama. Itoophiyaan kaleessa diinotaaf hin jilbeeffanne gootota weerartoota ijibbaachisan kumaa kitilaan biqilchitee abbootii amantaa akka Abuna Phexros
Pheexroos biyya isaaniif wareegaman horatte ilmaan miila duwwaan injifatanii alaabaa ishee ol qabaniin addunyaa raajessite. Haala kanaan seenessa waloo biyyaalessaan seenessa qeenxee yaraa ofirraa hurguftee heddumina gonfattee faayaa fi dafqa ilmaan isheen kuulamtee misooman utubamtee obboloota ishee Afrikaaf fakkeenya taatee bara baraan jiraatti.